قال عبد الله بن كعب دوبا كان جاء سمعتني عندك كعب بن مالك، كعب بن مالك أبا خياني عندك جاء يحدث خوديسون دك جاء بحديثه سوا سا خوديسون دك جاء حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سوا سا خوغا فيس الرسول ربي جلا خوغا فيس كوديسون دك جاء غزوة تبوك في غزوة تبوك دولة تبوك كيسا كوكا فيسا كوديسون دك جاء قال كعب قال كعب جتون كعب بن مالك نجي لما تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الرسول ربي الرجلات كان ابنجي في غزوة في غزوة جتون دولا غزا إسي دول خيزة تكا جلان ابن قد تكما جلان ابنجي غزوة تبوك إلا في غزوة تبوك دولة تبوك كيس يتات مليجي غير أني غير أني جتون لكن أني أمو أنا تجي تخلفت هنا ابن اللي هاجوتي لكن أني أمو أنا تو قد تخلفت حفي مليجي في غزوة بدر في غزوة بدر جتون لولا بدر خيسنين في مليجي ولم يعاتب ولم يمنين في ولم مالف ولم يعاتب رسول ربي دوبا قاهن تنجي أحدا ولم يعاتب أحدا نما تقول تنه تخلف عنه لولا بدري سن الراخا فتن دبني إنما أخرج رسول الله مالي بتن دبتن صلى الله عليه وسلم مالي بتن دبتن رسول ربي واني بهيم جتشو لولا بدري سن والمسلمون والمسلمون مسلم توننيز واني بهنيف غند مدينة الرا واني بهنيف جي يريدون يريدون خفرنا لتانيم بهني غير قريش شمدو قريشينا سامتو رابان جتشورا قريشينا كو جرتو تورين سين نقدون سن horii jara madiinaa dhufee kana jechuudha. Horii isaanii fudhatteeti gartee duba gaachii naggada ayyaat. Satun horuma keenyaaf saammatteeti horii keenyaan shammada asumaanurra yaatiin jedhaniiti kaanii san saammachuudhaaf jecha namnummaan hangitoo nama hanga tokkotti himee rasuulli kaanii gartee duba gaa karabbaan jechuudha. حتى جمع الله تعالى حتى جمع الله تعالى هم ربين olaane walitti jee. بينهم بينهم idduu muslimtootaatii fi jee. وبين عدوهم وبين عدوهم ججون جدو تلا تساني هم ولقبتي على غير ميعاد على غير ميعاد ججون بالما مليدة تودو دامنو لولان جري خوتا والله jaanii walit dhaammachuun odoo hin jirre immoo jebboleessoo naggaadeen gartee duuba gaa if dura dhageeyse Abuu Sufyaanii deemaani if dura dhagayaniiti karaan makka deemu lama tokko ka bahara gartee bahara irra deemee karaa jiddaatiin ol deebi'u jira tokko immoo ka gubbaa saniin gartee duuba gaa karaa xaa'ifiin karaa gartee xaa'ifiin achiin seenu gubbaarraan seenu jira sanii gabaabaa duraan naggaadeen sayyaati yogguu isin dura karaa bahanii dhagayanii karaa gadii kana baharirra karaa dur yaa'insa aadaan godhatin kana maqanii karaa kana kutte naggaadeen ammoo dhaamsa eenyutti ergan ergaa warra makkaatti ergan bakka akkasii bakka akkasii nu eeggachuu jiranii nu afaan dirmadhaa nuti saamamnee jedhan warri makkaa gaa wanni itti jiru wanni qonqoo jiraataniin kana waraanni tokkolleen hin hafne guuratanii dhufa dhufnaan rasuulli waan naggaadeen agarre alayhi salaatu wasalaam naggaadeen agarre jaruma waraanaa ka dhufee walis seenan jechuudha ayyee baallama odoo walitti hin godhatin jechuudha. ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقد شهدت jechuun anniin dhufe rasuula rabbiitii wajjin niin dhufeetiin jira jee ليلة العقبة ليلة العقبة jechuun halkan duuba gaammallee bakka qabaa minaasan dhufeetiin jira ammoo jee حين hi ليلة العقبة jechuun aqabaa minaasan dhufeetiin jira je bakka minaasanitti jamratul aqabaa bakka jedhan bakka san dhufeetiin jira حين تواثقنا jechuun yoggaa adii wal goone jee على الإسلام islaaminaa irratti hoggaa adii wal goone gaafa duraasan odoon rasuulli madiinatti hin godaanin gaafa duraasan dhufeetiin jira jee وما أحب ani immoo waan jaaladhu jee أن لي بها أن لي jechuun naaf ta'uu waan jaaladhu مشهد بدر بها jechuun badana duuba gaa aqabaa minaasan naaf ta'uu waan jaaladhu jee وإن كانت مشهد بدر jechuun dhufti badrii naaf ta'uu waan jaaladhu bakkaan aqabaa minaasan dhaqe gaafa islaaminaa irratti adii wal goonu san bakkaan achi dhaqe odoo badri dhaqee jee waan hawwii hawwii kanaa ani waan qabu jee وإن كانت بدر وإن كانت بدر jechuun badrilleen haa taatu jee أذكر في الناس الناس. Akthara fi nnaasi jechuun nama keessatti akkaan dubbatamtuullee haa taatu minha minhaa jechuun dhugaana leeylatal aqabaa sanirra akkaan dubbatamtuullee haa taatu jebboleessoo. فكان Namnilleen badri gartee dubbatee warra badrii fadrii fi kanaan haa dubbatanilleedha. Anna biratti aqabaan minaa sunii jabdumaa jebboleessu. Achirraa islaaminaan uumamni islaaminaatu achirraa ka'e. فكان Fakaana jechuun ni ta'e. من خبري. Wakaana ni ta'e min khabarii jechuun gartee duuba gaa oduu kiyyarraa ni ta'e jee. حين تخلفت عن رسول الله Sallallahu alayhi wa sallam jechuun ka hoggaadha rasuula rabbii irraa hafee san irraa ni ta'e. في غزوة تبوك. Duula Tabuuk keessatti jechuun oduu kiyya kan yoggaanii rasuula irraa hafee san irraa ni ta'e garii garii oduu garii oduu san irraa ni ta'e jee. أني لم أكن قط. Anni lama kun isiniifiin hima anni lama kun ani ta'uu dhabuudhaatu ta'e jee. قط. Qaxxu takkumaatu gartee qaxxu takkumaatu ta'uu dhabuudhaa ta'e hin awwanamu gaa innini. Qaxxu takkumaatu ta'uu dhabuudhaa ta'e aqwaa jabaa ta'uu dhabuudhaa ta'e jee. ولا أيسر مني. Walaa eeysara minnii jechuun namni narra dureessaa duuba gaa ta'uu dhabuudhaatu ta'e jee. حين تخلفت عنه. Ayya anaan namayyurra dureessaa hina takallaftu anhu jechuun yoggaan isarraa hafe san jee. في تلك الغزوة. في تلك الغزوة jechuun duula san keessa yoggaan irraa hafe jee. والله ما جمعت. Wallaahi rabbi sii kakadhe maa jama'atu awwaa walitti hin qabamne waa walitti hin qabanne duruma saasan baana awwaa walitti hin qabanne jee. قبلها. Qablahaa yeroo duula saniitiin duratti duula tabuu saniin dura waa walitti hin qabanne jee. راحلتين. Raahilateenii gaala lama duuba gaa waa walitti hin qabanne tan koranii deeman gaala lama waa walitti hin qabanne. Qaxxu takkumaatu waa walitti hin qabanne hattaa jamaatu. Ammaan isaan lamaan wali qabadhutti fi tilkal ghazwati yeroo duula sanii keessatti jebboleessu. ولم يكن رسول الله صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي وان تانجي يريد يريد خفن وان تانجي غزوة. دولة تكلي خفن وان تاني إلا ور إلا والراجة يستر مليجي غيرها. duula birootii yoo sattare malee yoo ol deemuudhaa taa'e duula gadii tana duula yaana jee ta biraa hima jechuudha. حتى كانت. Hattaa kaanat tilka alghazwatu duulli sun duuba gaa hamma taatutti jee. غزاها رسول الله Sallallahu alayhi wa sallam. San gartee duuba gaa tabuukuma yaana jee hime. Rasuulli rabbii duuba gaa ammallee duula tabuu sanni duule jee. في حر شديد. في حر شديد jechuun yeroo oowwa jabaanaa keessa duule kan namni deemuu hin dandeenye jee. واستقبل. Mustaqbala jechuun rasuulli maas garagalee. سفرا بعيدا. Safaran baciidan jechuun dhugaadha imaltuu fagoodhaa garagalee jebboleessu. Tabuukii fi Madiinaa idduun fagoodhaati imaltuu fagoo garagale. Wamafaazan jechuun ammallee bootaa qafraadhaa ta bishaan hin qabne. Ta muka mataa jala qabatan muka mataa jala muka mataa jala qabatan hin qabnetti garagale moodachii dirree jee. واستقبل عددا. واستقبل ammaas garagalee عددا كثيرا lakkoofsa hedduun garagalee mooje. فجل للمسلمين. Akkana dhugaadha akkas jettanii lakkoofsa hedduu warra Ruum jechuudha warra Xaaliyaan. Warra Xaaliyaan ka lakkoofsi isaanii hedduudhaatti garagale sanii ni lola jee jee. فجل للمسلمين. فجلى rasuuli rabbii ni mul'ise muslimtootaaf ni mul'ise jee. أمرهم. Amrii duula isaanii ni mul'iseef achi yaana je'eetu himeefi jee. ليتأهبوا. Liyataabuu akka sinqaa'u sinqeeffataniidhaaf jecha himeefi uummata ghazwi. Uummata ghazwihim jechuun sinqii duula isaanii akka sinqeeffataniidhaaf jecha himeef jee. فأخبرهم. Isaaniif ni odeeyse. بوجههم. Biwajhihim jechuun fuula isaanii ni odeeyseef jee. الذي يريد. Kan itti deemuu fedhu karaa fuula isaanii kan itti deemuu fedhu san ni odeeyseef jee. والمسلمون. Akkana tabuukiyyaana jeetuma himeefi walmuslimuuna muslimtoonni immoo مع رسول الله sallallahu alayhi wa sallam jechuun gaafa san rasuula rabbiitiin wajjin jee. كثير. Kathiirun jechuun hedduudha. 30,000 30,000s numa jaanii 40,000s numa jaan jechuudha. Wal dhabde riwaayaan keessatti mallee gaa akkasii. Warri 30,000 jee gartee duba gaa loltuu qofa baana. Warri 40,000 jee gartee hoogganootatti lakkaawee jaan gaabboleessu. Ayyee. Walaa yajma'uhum. Walaa yajma'uhum jechuun isaan waa wali qabuu hin danda'u jee. Kitaabun haafizun. Kitaabun haafizun jechuun kitaabni gartee maqaa wara maqaa waraanaa tissaa ta'e waa wali qabuu hin danda'u jee. Yuriidu. Yuriidu kaamni baana bidaalika kitaaban haafisan inni baana jee. Addiiwaani. Addiiwaanu jechuun dhugaadha gartee duba gaa diiwaana. Galmee gartee maqaa waraanaaf gartee duba gaa wali qabatu baana je. Galmee maqaa waraanaati baana immoo je sunuu wali qabachuu hin danda'u je galmeen tokko. Galmeen tokko wali qabachuu hin danda'u yoo galmeetti heddummeessan malee. Ayyay. Maal jettan achitti? Wallaahu subhaanahu wa